Mee warri maanguddoo achi baa dargaggootaa waa jechuu barbaade. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waalaikum assalam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ilaahii ilaahii mootii rahmataa imaana nuuf kenni akka sahaabotaa kan ittiin milkoofnu guyyatti galataa. Ilaahii ilaahii mootii rahmataa imaana nuuf kenni akka sahaabotaa kan ittiin milkoofnu guyyatti galataa. Yaa Rabbi yaa Allah nuuf kenni tokkummaa kan jaalala qabdu maxxanfattu hikmaa kan akka kenniisa waliin hoogganamaa kan addaan hin baane galgalaa ganamaa. Mu'minni wal qabatee wajjiniin gaaroomaa gamtaadhaan dhaabbatee walirraa misoomaa. Jirbii wal gargaartee arba hiitu cimaa tokko yoo taate cituun yaqiinumaa. Namni mana jaaru yoom citaa wal saamaa yoo lafarraa fixe cakka deeme haamaa. Kaayyoon muslimtoota akkanaan beekamaa yoo adda adda yaane wal dhabatu argamaa. Jaalala argatuuf tokkummaatu furmaata kan ittiin milkoofnu guyyatti galataa. Akkana kunoo Ahmed Siddiqii kana faa qaba. Takbiir! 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 Dabali. Rabbi si kadhanna anta yaa samadii nu qajeelchi karaa sayyidal wujuudi hadiisaaf qur'aana waa hundaaf sanadii. Rabbi si kadhanna anta yaa samadii nu qajeelchi karaa sayyidal wujuudi hadiisaaf qur'aana waa hundaaf sanadii. Assalaamu alaykum yaa ummata islaamaa. Kan fagoof kan dhihoo jufti ilmaan namaa kan rabbiin siif kenne amantii islaamaa ni'maa faaruu qabdu galgalaaf ganamaa. Burqaan toohidaadhaa isiirraa jaarama asaasni isiidha shahaadaan beekama. Daawaan rusultootaas isiirraa argama namni sii qabate yoom waa khasaarama. Ittiin nu milkeessi rabbi yaa waahidi hadiisaaf quraana waa hundaaf sanadii. Rabbi si kadhanna anta yaa samadii nu qajeelchi karaa sayyidal wujuudi hadiisaaf quraana waa hundaaf sanadii. Daawaan rusultoota yeroma hundaahu wama toohidaati kan jarri haasa'u bayaana shahaadaa ummataaf lakkaa'u rabbii tokko malee gabbaruun hin ta'u. Kan uumee ka'ee qadaa irraan gahu eega jeesee booda kan gaafachuu taa'u. Rusultoonni hunduu kanumaaf laffa'u cadaaba aakhira akka najaa bahu. Rusultoonni hunduu kanumaaf laffa'u hanga nabiin gahutti hunduu kana haasa'u. Jarri galmaan gahu kalaama samadii hadiisaaf quraanaa waa hundaaf sanadii. Rabbi si kadhannaan tayaas. Calaw, gurratti calaw.